بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين. أما بعد، درسين كأنك دقدمي في شنيسو ويسير رسول ربي عليه الصلاة والسلام لا التسيه. درسين كأنك أفرف آواي اللولا بدري لا التسيه. درسي سدي كيستي برم سدي كيستي دبني واي لولا بدري حاجة لولت أمرمي نسري ربين أمة مسلماتي كني حاجة مكسانتي دبني أشرتي دابني أشرا يو اتفوفني waan tokko tokko kanama ajabsiisaa kanama gammachiisaa ka bakka sanitti argame tokko tokko waan nama ajabsiisaa dubbannee saniin booda lolaan booda maaltu argametti deebine rabbi jedhe waan argame waan hedduutu argame waan argame irraa nama tokkottu jira maqaan isaa Abul Bukhtarii jedhama. Abul Bukhtariin kun kaafira ummata kaafiraa san wajjiin jira ammoo nama haala gaarii qabu zamana dheeraa rasuula rabbii wajjiin alayhi salaatu wassalaam makkaa turan san rasuula dhibaan turre wama akkuma gaariitti ka ummanni salphisu akkuma gaarii dubbataanii kabaja'aan in amanne ammoo rakkoon isaa guyyaa tokko nama muslimaa tokko irra hin geenne. gaafa ummanni qureesh rasuula fi gosa isaa rakkisu irratti walii galanii xalayaa mallatteessanii ka'baa keessa kaayanii waggaa 3 waan hunda irraa hidhan san namni waan kana diiguu guyyaa san sirreesse nama walii yaame Abul Bukhtarii kana akka ballabni qureesseen kun jige ummata kana rakkoo kanarraa kaasaniif guddoo hojjate. kanaaf waan kanaaf fakkaatu hedduu inni galaaftaa amantii tanaaf nama amantii tana qabate bira inni qabuuf rasuuli rabbi alayhi salaatu wassalaam lola dura amrii baasanii maal jedhan Abul Bukhtarii namni tokkollee yoo gartan hin ajjeesinaa jedhan. subhaanallah, rabbiin rasuula rabbiiti sahaabaaf itti himee rasuulli maal jedhan namni tokkolleen nama maqaan isaa Abul Bukhtarii jedhamu san akka namni tokkolleen hin ajjeefne jedhu. sanii wajjiin namtichi sun guyyaa san du'e. akkam waa jiramme namuu nama kana bifa isaa odeeffatee oduu isaa odeeffatee ka beekus innuun beeka warri muhaajirtootaati warri ansaaraa kan beeknes odeeffatanii lola akkasitti seenan. nama tokkottu Mujaddar ibnu Ziyaad jedhama isaa walitti qajeele. namuu yeroo lola harkaati namni lama walitti qajeela isaa walitti qajeele. yeroo fuula keessa akkana wal dhufan abbooti Abul Bukhtarii jedheen jedheen yaa aboo rasuuli rabbi alayhi salaatu wassalaam in ajjeesinaa nuun jedhe si ajjeesuu hin dandeenyu namni tokkollee namni sahabaa si ajjeesuu hin dandeenyu naan illoliin narraa dhaab jedheen. nama tokkot isa wajjiin deema yeroon sun yeroo qureesh cabxee sila baqatee namni addaan hin dabrin ammoo namuu gara addaan faca'e. nama tokko ka saahiba isaa ka kaafirattu wajjiin dhaabata. ana qofaa jedhemoo naaf isaaf nama isa wajjiin jirullee dhiisaa jedhemoo moo isa qofaa jedhee jennaan isa qofaa jedhe. aboo eega kas taate ka hariyaa kiyyaa kanas hin ajjeesinii dhiisi jedhen hayyee kanan dhiisu dhen ajjeesa maarreeyo isa ajjeefte anileen isa waliin du'aa jedhe. akkasitti wal lolanii bifa saniin du'e namni sun. oduu takka ta nama rifachiiftu wanni biraa ta nama ajabsiisaa takka ta argame jira. maanguddicha rakkoo gurguddoo sahaabarra geessaa ture in beektan hundi keessanuu Umayyaa bin Khalaf kun egaa
mataa kaafiraati namticha bilaal dhagaa guddicha irra kaayee akkas azaaba'aa ture sun isa bilaal ka azaaba'aa ture sun isa aduu keessatti dhe haadatti dhe ijoollee kennee ijoollee yaabbadha olii gadiin deema ka jedhuun sun isa sahaabaa waan hin godhin hin qabu jaarsuun yeroo Qureesh cabxe baqatuu dadhabee inni kun barka duraan rasuulli si ajjeefna jedhee du'a sodaatee bahuu didee Abiijaalli kaydiif balaatti dalagee kaasisanii beeka armaan dura dubbannee jirra waan dubartiin ifin bareechifti itti fidanii hayya tarmaa eegana dubartii if bareechisi mana nu eeg jedhaniin dallanee bahe isa kana yeroo dubbiin hammaattee arge gurbaa isaatu wajjiin jira Ali jedhama aliyyi isaa kanaa isa baqatanii muka jala cinaa galaniif dhoksan waan jedhu sahaabtichi tokko nu odeesse oduu sana sahaabtichi Abdurrahmaan ibn Awf Abdurrahmaan ibn Awf waan jedhe nama hedduu ajjeese nama ajjeese kanarraa waa sayfii isaatii fi meeshaa lolaasaa irraa hiikadhee deema jedhu meeshaa lolaa keessattuu dirci waan jedhaniin kana jira dirciin sibiila akka qomatti namni kaayatu akka waraanaaf kun nama waraanne kana hedduu hiikadhee harkatti diradhee deema jedhe ana ka deemu jarri lamaan na argan jedhe dur ammoo warri lamaan saahiba Abdurrahmaan bin Awf kanaaf Umayyaan kun saahiba dur nagarraan na yaame jedhe Abdurrahmaan yoo allaali kun umaan guddichattu gurbaa isaa wajjiin muka jala dhokata abawaan harkaa qabtan hundaa jigsi sibiila baataamiin sibiila baatu kana hundaa jigsi kootu naaf gurbaa keenya fudhadhu jedheen nu lamaan nu booji'i yoo ka horii barbaaddu taate silaa waan itti baattu kun horima horii kanarra guddaa gaala hedduu loon hedduu horii guddaa sii kenna yoo ka horii barbaaddu taate anaaf gurbaa kee kana nu booji'i nagayumaan as keessaa nu baas jedheen gammadee fudhate jara lamaan booji'e waan jedhe ana ka jara lamaan harka qabee deemuun jedhe Bilaal na arge jedhe Bilaalittu fagoo Umayyaa kana arge jedhe takkitti Umayyaa argeen achees cehe jedhe Umayyaan egaa waan Bilaali kana godhin hin qabu dur gabricha isaa ture inni zamana dheeraa waan hin godhin hin qabu beekaa egaa Bilaal takkitti ma achii argeen as cehe jedhe maal jecha cehe jedhe Umayya ibnu Khalaf ra'sul kufri laa najawtu in naja mataa kaafira Umayyaa ibnu Khalaf kaafirticha guddicha yookan anaa yookan isa yookan anaa yookan isa yookan ana du'a yookan isa du'a jechuu nu lamaa waliin hin jiraannu cihaa dhufeedha jiddu wani Bilaal abboo rifadhe Bilaal dhaabadhu dura dhaabadhu abboo booji'amaa kiyya abboo na booji'e naa dhiisi laa najawtu in naja naa inni waliin hin jira mataa kaafira naa inni waliin hin jiranu jechi biraa naan dubbachuu dide anileen dura dhaabadhe dhoowweedha Abdurrahmaan bin Awf warra jagna beekama Bilaal illee leencaa beekaagaa jarri lachuu nama taphaatii miti walirra dabruu dadhabneedha yoos sagalee guddoo qaba Bilaalin beektini miti warra ka azaanuu isaa sagalee ol fuudhee lallabe jedhe maal jedhe yaa ansaara rasuulillah yaa warra rasuula rabbiitii tumseo na dhaqqabaa jedhe takkitti maa yiggin akkanichu jiru namni hagam qaata guutee moggaa isaa dhaabate maal jedhan jedhe dhufanii kunoo kaafirticha guddicha Umayy ibnu Khalaf ka waan naaf obboloowwan kiyya warra muslimtoota lallaafaa makkaa keessatti waggaa agasii nu azaabaa ture isa sanii kunoon dhaabataa obboleessi kiyya Abdurrahmaan akka dura dhaabatee akka hin ajjeefne na godhe na dhaqqabaa jedhe ansaarri yoosuma tokkummaa islaama habashaa hin yaamne afrikaa hin yaamne ansaara yaame ansaara rasuula rabbi alayhi salaatu wassalaam yoosuma namu seefii fi baafatee in ajjeefne inni Abdurrahmaan illee dide jaarsi ammoo siina waaka jedhe na dhaqqabe abbo silaa duraan baqadhee dabra sittu na booji'ee na hambise amma na ajjeesiisin
isa ka akkana jiru ana ka jaarsa akkana tiksu jiru gurbaana jalaa qaata fuudhanii harkifatan jedhe harkifatanii qaata mataa irraa darban jedhe jaarsi yeroo mucaa gurbaa isaa kana ka mataan irraa darbame arge irrifatee kana dhaabateetuma iyyeedhe iyyenna takkaa ilma namaa ka iyyu ani hin dhagayin iyyeedhe dabeessan illee beeka duraanuu kaabar lola sodaatee du'a sodaatee hafisani dirqimaan baasaniimi iyyenna takkaa nama akkas iyyu ani hin dhagayin iyye jedhe yeroo inni iyyu jiru qaata sayfiin hagam irra wal geetteedha akkasitti maanguddichi sun achitti gorra'ame eegasii maal jedhe abdirahmaan takkan dallan maal jedhe rabbi kadhataaf yarhamu allahu bilaal moo bilaalii rabbi rahmata haa godhu jedhe inilleen zamana dheeraa azaabamaa ture waan san obsuu dadhabe anilleen ammoo guddoo kasaare jedhe horii sibiila kiyya ka duraan guurradhee deemuu kaan ofirraa jikse jara horii qabdu taajira gurguddoo lamaan an booji'adhe sila horii guddaa irraa fudhadha hin jedhu narraa ajjeese kasaaraa diinagdee guddaa narra geesse garuu rabbummaan haa araarmuu fedha waan gaarii hojjetanii obbolummaa jechuu takkan walitti dallanii walitti hammaate gadoo waliif fuudhu hin jiru wanni biraata nama ajabsiisa umar ibn khattaab guyyaa san eessuma isaa caas ibnu hishaam ibnu mugiira ka jedhamu beekama kanaa waliif dhufan eessuma isaa ajjeesse guyyaa san kaafira gudda eessumni isaa kun eessuma isaa ajjeesse umar ibn khattaab waan nama ajabsiisu irraa takka wanni biraata nama ajabsiisa abubakar siddiiq gurbaa isaa abdirahmaantu guyyaa san warra kaafiraa wajjin duula keessa jira waan nama ajabsiisa abubakar siddiiq gurbaan isaa ka hangafa abdirahmaan kaafira ijoolleen isaa hunduu islaamtee inni dide warra kaafiraa wajjin duula keessa jira inni ammoo gaare kunoo gaare itti aanaa dura taa'aa islaamaati yeroma duraa lolli eegalerra abubakar siddiiq ummatuma keessa cehee gurbaa kana barbaada ajjeesuuf jedhan haga rasuuli rabbi alayhi salaatu wasalaam nabiyyanaa ibraahimitti masale fakkiin tante akka fakkii nabi ibraahim jedheen nabi ibraahim gurbaa isaan ajjeefne gurbaa isaa kana gorra'uuf barbaada obbolummaan gosummaan sabummaan tamaarre ta amantii jechuu ilma isaatii beeki immoo yoo amantiin gargar taatan ilma keetii miti eessuma kan keeti namni sarsi kalaawu jira asila yoo amantiin addaan taatan wamaa walirraa hin qabdan jechuu wanni waliin nama fida wanni tokko nama godha amantii jechuu dubbiin tun qajeelatti galteef warra sanii dubbiin gosummaa miti sabummaa miti biyyummaa miti dubbiin amantii jechuun qajeela galteef silaa namni ilma fi barbaadee ajjeessa amantitii fudhachuu dhabdeef namni silaa ilma fi barbaadee ajjeessa eessuma fi ajjeessa dubbiin qajeela galteef jechuu ikhwaani wanni nama ajabsiisaa guyyaa san hedduttu argame wan nama ajabsiisarraa tokko saxaabtichi beekamaan ukaasha ibnu muxsin al-asadi ka jedhamu ukaashan kun egaa nama beekama ka rasuuli rabbi alayhi salatu wasalam sabaqaka bihaa ukaasha ka jedheen sun isa kana lola keessatti sayfiin isaa irraa cabxe qitti addaatu sayfiin cinnaarree garam deeman dura ta'a waraana deebitee waraana lakan jechuun hin qabu immoo rasuuli rabbi maal kennaaf dhufee yaa rasuula rabbi sayfiin irraa cittee maaliin lola jedheen subhaanallah takka qabeenyi amantii laafaa dandeettiin guddoon hin jirtu horiin hin jiru wanni tokko ka dugda duuba kaayatanii achirraa waraanaa kennan hin jirtu namuu haga harkarraa qabu maal jedheen rasuuli rabbi alayhi salaatu wassalaam ulee mukaa guddoo takka ta dhaabattu cabsee kenneefi hoo tanaan loli jedheen allahu akbar ulee mukaa kenneefi tanaan loli hoo'u jedheen ulee mukaa kenneefi tanaan loli jedheen ukaashan radiyallahu anhu wa ardaa in shakkin in din maal godhan jeen mataan in moromne silaa namni zamana kanaa bar morom in mataan dhukkubsaan akkasii hodhaniini
ulee taan fudhatee ulee tana fudhadhee irbe jedhe ajaa'iba rabbiiti bar ulee bar ulume mukuma firraa muka akka ulelleetti ciramee tolellee miti mukuma dhaabatu ciramunanii kennaniif muka kaan fudhadhee irbe jedhe akka seefii yeroo lolu namni loluun kana akkana gara gaggalchee akka namni seefii yeroo lola namni akka darban qabaame akka olii gara gaggalchan qabaa akkas gara gaggalchee yoo allamaa sadi gara galchee seefii taate uleentuun seefii taate seefii hagam geettu ta akkam bareedu ta akkam qara qabdu tana godhe rabbiin guddaan jedhe takkitti seefiin seefi manaa taateen ajabe waraanatti deebi'e jedhe ummata kaafiraa kaaniin namni an seefii tanaan dha'uma dabra jedhe seefiin sun ikhwaanii zamana dheeraa own jedhini maqaa itti baasanii seefii tana beekama sahabaa biratti seefiin sun lola takka'aa dhaqee eegasii seefii san ifirraan hambife seefima saniin deema eega rasuuli rabbi aakhira megaa sallallahu alaihi wasallam huruuba ridda'aa ummanni baay'een kafare loloota san keessatti aakhirame shahiida tahe ukaashan haga du'etti seefima saniin deeme sullee waan nama ajabsiisarraa tokko wanni biraata guddoo nama ajabsiisaa oduu takka taa sahaabticha mus'ab ibnu umeyrii wajjiin argamte mus'ab ibnu umeyrii nama isin beeytan san adunyaa dhiise aakhiraa filate dureessa makka'a waan san hundaa keessaa ka bahe san ka hijiraa lachuu habashatti hijiraa bahe achirra rasuuli rabbii deebisanii yeroo duraa amantiin namni amantii biyya madiinaa tanaan dhaqqabee ummata amantitti yaame hin baase dura barsiisan dura isa mus'ab ibnu umeyri mus'ab ibnu umeyri nama guyyaa san alaabaa muslimaatiin deemu isa abbaan alaabaa isa mus'ab kalolli dhumee isa ka deemu arge obboleessa isaa arge eenyutu arga mus'abit arga obboleessi isaa kun abu aziiz jedhama maqaan isaa ibnu umeyr abu aziizii kana ka booji'ame sahaabtichi ansaaraa tokko booji'ee deemuun arge yoos obboleessi isaa ka abbaa alaaba'aatiin deemu alaabaa jechuun barama namni alaaba'aan deemu dura taa'aa waraanaa jechuu yeroo sanitti aadaa yeroo san jirtutti namni alaabaa waraanaa kanaan deemu dura taa'aa waraanaa ka dura taa'an dirree lolaa isa jechuu dura taa'aa waraanaa guutumatti rasuulatti aanee alayhi salaatu wasalaam ka waraan lolchiisu isa mus'ab san obboleessa ifi ka waggaa hagam waliin argin arge ka booji'amee namni tokko deemmatuun namni kun waraana isarraa tokko gaafatamaa waraana isaa miti gara maal jedheen gurbaan obboleessaa garaan itti iyyi mus'ab na dhaqqab jedheen yoo inni akkana laale kunoo obboleessaa abu aziizi sahabtichi rifatee laal an obboleessi isa kanaa idhaa namni kun maal barbaada namni tokko hoggaana waraanaa ka waraanan deemmatu ka ati ammoo isa qabdee deemtuun an obboleessaa sin jedhe bar sodaatte akka jiruu adunyaa kanatti ilaalen akkana laale sahabtichi rifatee dhaabate jabeessii qabsee harkaan bahini jedheen haati isaa horii guddaa qabdi horii guddaa irraa argatta ifirraa gad hin dhiisine akka gaariitti hidhi jedheen gurbaan ajabe maal jette aboo akka gaariitti qabi horii guddaa qabdi haati horii san irraa argatta si harkaan baafatin jedheen sanii ammoo natti naa gootu arda wannati arda na fayyaddu sanii jedheen an obboleessa kan keetii miti haati tiis hin deenne ati obboleessi kiyyaami obboleessi kiyya ka harkaasi qabu kana jedheen kasiin deemu kana obbolummaa gosummaa san bira dabare nu hini
obbolummaa amantiitiin deemna obboleessi kiyya kanatti aanu kasiin deemu kasi booji'e kana jedheen waan dhugaa nama ajabsiisarraa tokko wanni guyyaa san nama ajabsiisa ikhwaanii hedduu boodarra lola kanarraa maal fayyadannee keessatti haga tokko irra deebinee waliin dubbanne yoo rabbi jedhe lola san keessatti gama muslimarraa nama 14 du'e nama 14 shahiida ta'e lola san keessatti namni 6 warra muhaajirtoota irraahi namni 8 ammoo warra ansaara irraahi mushriktoonni hoo mushriktoonni nama 70 du'e nama 70 booji'ame nama 70 du'e 70 kun ammoo 70 gadhaanuu miti 70 makka keessaa irra ol aanu guyyaa san du'e wan ajaa'iba rabbi 70 irra guddaa achitti du'an yeroo isaan dhumanii lolli dhume meeytii isaanii gubbaa dhaabatanii rasuuli rabbi alayhi salaatu wassalaam itti lallaban maal jedhaniin bi'isa alcashiiratu kuntum linabiyyikum nabiyyii keessanii gosa hamtu fira hamaa turtan jedheen kadhabtumuunii na kijibsiiftanii wasaddaqani nnaas ummanni na dhugeesseen isin na kijibsiiftanii na kijibsiiftanii ummanni biraa na dhugeessee natti amanee وخذلتموني ونصرني الناس ندربتني ومن فيتي نقابي وأخرجتموني بيانا بافتني وأواني الناس ومن بي فينا كننا قبسيسي أتشيسني هند ساني ولي قورا إلى بدا تقجر كأجا وكبشان سانا من الدغنة أتشيتي قورا جد رسول ربي عليه الصلاة والسلام وياسا دي أتشي أولاني ويا سديهم بودا فأتني رسول ربي عليه الصلاة والسلام زمان سوراني تكو يوم الكاية ورانا براج أبسي بكا ورانا تيج أبسي سان ويا سدي أولا هذا زمان سنجرتو ويا سدي أولون وران سو ورانا كان انجفاته ومان صداني إيغاسي اللي في بودا اللي صداني جتشو ويا سدي رسول ربي أتش أولاني وصون ديمين دورة ترباتا منسن تلالبان أبلو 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 مكا أياما مكا أياما مال جدني يامني الرابهني أسو غافسا سلانات أمنتني أسو كراها قاسا قوتني سلاجين كيف عذابني أما سنكيجر تنكوة سمودة تاجدين يوس عمر قافت يا رسول ربي برورة تبتاني جرتكون أمتا وياسا دي دردو إبر ميتا آجدين يوسف رسول ربي مالجدين والذي نفس محمد بيده ما أنتم بأسمع لما أقول منه وربي لبونتي هركسا كيجرتوك كرده وان أنجدو كان إسان الرئيس هندقيتن جدين حاجة إسان دقيتن كان حاجة إسان دقين ترقود دو إليه أمني مشركة أجابناني إخواني يروج أبي sirnaan as keessaa suutan baane warri tokkuma tokkoon addaan bade muka seenee gaara seenee gaararraa bu'ee goororraa bu'ee addumaan tokko tokkoon bade namu waraanni isaanii caphee caphiinsu kun addaan jira bara namni gariin caphee waraanni kun lola jalaa baqatee waliin deema akkas hin taane warri sun qajeeluma caphe malee karaa rabbi addaan arge tokko tokkoon bade addaan warri makka'aa oduu eegan ta'anii oduun isaan eegan maal Muhammad ajjeefame sahaban hunduu dhumani wanni muslima jedhamtu eeganaan jirtu lafarraa haqamanii ta'anii eegan maal waraanni muslimaa nama dhibbisadiin isaanii nama kuma tokko kumni tokkoo kurree akkuma laafatti warra kana fixaa ta'anii oduu eegan isaan ka oduu eegu namni tokko dhufe
nama kana maqaan isaa haysumaan jedhama haysumaan ibnu abdillah jedhama haysumaanin kun dhufe warra baqateerraa achirraa baqatee baheerraa yeroo dhufe ummanni guutuun iyyanii walitti bahan inni ka dadhabe bishaan kennaniifi bishaan dhuge mee aboo dubbadhu maaltu argame jedhanii bar kiiloomeetirii hagam cehe gaa bar kiiloomeetirii gara 300 cehe kiiloomeetirii 300 foyi 400 dhihaatu achirraas cehe dubbadhu jedhaniin maaltu argame lolli maal ta'e duulli maal ta'e duulli bade jedhe dubbii maal jedhe utbaa ibnu rabiican du'e shaybaa ibnu rabiican du'e abulxakam ibnu hishaam du'e umayyaa ibnu khalaf du'e abaluu du'e warroota silaa angoo qabu dureessa gugurdaa beekamaa hayyuu magaalaa warra silaa magaalaa sochoosu hundaa tokkoma tokkoon maqaa walit dhaabee qara'e akka jiru yoos warroota beekumtoota maanguddoo isaaniirraa safwaan ibnu umayyaa tokkottu yeroo sun duulan baaneen achira dubbii dhagaya maal jedheen waan inni jedhu kana dhagaye aboo namtichi maraatee jira wama takka waan dubbatun beeku wamaan caqasina firraa biraa yaa'aa jedheen mee na gaafadhaareen safwaan hoo du'ee jedhaanii gaafatanii safwaan bin umayyaan kareef nu jenne sanii beekaa gaa umayyaa bin khalaf safwaan ilma isaati ilmi isaa kun ammoo nama beekama safwaan ibn umayyaa hoo du'ee warra du'e kee jiraa jedhanii gaafatan hin jiru jedhu warra du'e keessa hin jiru abbaa isaatiif obboleessa aliileen ammoo du'an jedhe abbaa isaatiif obboleessa aliileen du'an jedhe ammoo isan garree keessa hin jiru yoos rifatanii dubbii taan baadhachuu dadhaban namu wama dubbatan wallaalanii dubbii taanillee dhugeessuu dadhaban kijibsiisullee dadhaban firuma jal'isi namu isaanii akkasi jiru namni biraa dhufe ka dhufe kun kam أبو سفيان بن الحارث بن عبد المطلب إلما أبير رسول ربي عليه الصلاة والسلام دين رسول ربي تأمو رسول ربي والفقات جلاني دين قد دين رسول ربي قد من امتشكون أبو سفيان جلاني أبو سفيان بن حرب كان يميك أبو سفيان بن الحارث كن بن عبد المطلب أبير رسول ربي لما بدأ لما كانت تدفي yeroo inni dhufe maanguddoon ammoo dubbatan wallaalanii taa'an maanguddoo kana keessa eenyu jira maanguddicha mujrima dabeessa Abuu Lahab keessa jira Abuu Lahab takka lola intolu Abuu Lahab lola kana dhaqne nama biraa ergee mallaqa kennee fi ati narraa loli jedheen lolan deemte Abuu Lahabiin kun ilmi obboleessaa kun dhufnaan aboo koot jedheen ka'batti irkatee koonna biras taa'e jedheen ummanni guutee Qureesh guutuun dhaabatan dubartii ijoolleen aboo namtichi kanatti amma dhufee haysumaanii kana dhufee badii nutti hime mee akkam faana waa argamanii maaltu jira eenyu du'ee jedhanii gaafata inni maal isin hime jennaan abboonni namni maqaa qabu hunduu dhume jedha wama takka waan namaa galaatii miti jennaan akkuma inni baanu sanii namni tokko nafne jedheen maal akkam faana akkam waa argaman jennaan wallaahi jedhe yeroo duraa lolli eegalame ummanni muslimaa harkan nu deeffatee akkuma fi fedhan nu ajjeesan akkuma fi fedhan nu booji'an jedhe garuu jedhe akka himaa garuu Qureeshitti hin dallanne jedhan maaliif akkasitti warri muslimaa isin ajjeese isin booji'e jedhe ittiin dallanne jedhe maaliif ittiin dallanin ilatiyyaan arge jedhe maal arge waraana dur hin beekne hedduu achi keessa arge ummata farda babbareedaa gubbaa taa'u
كويان إساء والفكات كنفن إساء والفكات وكم بريد كسماء في لفجدود آبتو كأتشيسيت أسوريو كوان إساء يسروف تسين همبف ملك تجلان باني بقت تجلان باني لولتو فران روينك أكنا كنا نقول دبيتنا إخواني نموت مسلمة كأتشجرو كأتش كيست مستضعفين ورا ربي إفكك أبيش يلا جراتو جرا وروتا كنرا توكو أبو رافع جراني نمي توكو جرا أبو رافع كن قبريش عباس يروسن شكي مسلم وكافران سجروا كافر مهاجر نمي أبو رافع كن مسلم هاتي نيتين عباسيس هذا فضل يرنيني مسلم سينس ijoolleen gandi guutuu muslima jaarsa malee gabrichi isaanii kunis muslim islaamummaa fi tan ammoo dhokfatanii jiraatan oduu waan as keessaa argame as keessaan dabarsan warra dooyaa rasuulaa as taa'urraa tokko muunan qaban inni maal jedhe yeroo san achi keessa jira inni oduu tana caqasuuf hin dhufne achitti taa'ee muka wahii hojjata isa ka waa boca tumtu inni waa warra nama harka waa bocuu beeku ana ka waan kana taa'ee bocuu dhufanii maanguddoon bira taa'anii haasawan jedhe haasawa kan ima dhagaa jedhe haati fadlii tulleen dhuftee na bira asteetti jedhe sayyidittiin isaa tun maaliif waan an boca kana garii fudhatuuf isaan lamaanuu muslima oduu isaan himantana taa'anii caqafatan ammoo lafa jalaan gammanne jedhe lafa jalaan ilaalsuuta wallaalleetuma lafa jalaan alhamdulillah jenna jedhe waan haasawu kana dhagee hin caqafanne jedhe osoo akkasi jiru yeroo namtichi kaafira abu sufyaanin kun warra waraana hagam gayu ka farda akkam jiru yaabbatu samaa'iif lafa jidduu yaa'u warra kana nu duudee nu fixe yeroo inni jedhe if qabuu dadhabe jedhe amman abiiraafii kana jedhe nama hunallee laafaati nama namallee qabu miti gabricha if qabuu dadhabe utaalee lafaa wallahi sun maleeka rabbitti walii lole maleeka rabbi jedhe gammadee if qabuu dadhabe dubbiintu afaanii na baate yoo afaanii na baate maanguddicha abii lahabiin kun natti ol ka'eetuma muka tokkon akka hamaa na dha'e na kufisee na lakkifne narra taa'eetuma narratti kufe jedhe inni dhumqoo elafatti jedhe ajjeesuu ga'e jedhe isa ka akkasi jiru haati fadli sayyidittiin isaa jechuu inni gabricha abbaasii miti abbaas ammoo booji'amee barlola keessa booji'amee rasuula harkaa qabaa beeka abbeera rasuula rabbi ganda isaa ama gandi nu haasa'u jirru kun gabrichi isaa kun obboleessa eenyu ka kufisu obboleessuma abbaas abbeera rasuula rabbi abii lahab tabbatiidha abii lahab ka rabbiin jedheen kan kufise irra dallaneetuma akkamitti dubbii akkanaa dubbatte jedhe isa kana ajjeesu jiru haati fadli niitiin abbaas muka tokko fudhattee jaarsana dhaanu jiru kana gubbabbaatee mataa keessa quuteedhe ummanni rifannaan jaarsina irraa utaale sayyidichi isaa biraa deemnan tuffattee harka deeffattaa jedhe jetteen jedhe amma dubartii niitii obboleessa kan keetis si dhaanee akka dubbatoo qaba dhiiga matarraa yaa'e achumaan luqqa'ee manatti argame intaloon na fuutee balaan buute manatti na galte dhiiga narraa dhiqxee taannee amma haasofne gammachuu rabbi sujuuda rabbii buune shukrii rabbii goone abii lahabii kaan du'a dinnaa achi tafee bar inni ammoo yeroo sanitti warroota aangoo gurguddoo qabu qureeshirraa tokko inni wanni qureeshin tun gosa gosaanii gosa guddittii rasuulli irraa dhalate warra kana abu xaalib duunaan bakka abu xaalib isa qabate aangoo abu xaalib harkaa qaba inni yeroo san itti gaafatamaan isa jechuu warroota gurguddaa qureeshirraa tokko jechuu inni isa kana guyyaa sanirraa torbaan guyyaa sanitti du'e abii lahab torbaan guyyaa sanitti rabbiin guddaan ajjeese galgaluma sanirraa rabbiin dhukkubatti buuse ardhaa salphate
dura rabbii waan isa rifachiisaa dhageechise waan isa rifachiisaa warri hariyoota isaa kaafirroonni hunduu dhumanii haqni hafelleen booji'amanii nabi muhammadin rabbiin guddaan akkasitti nassare maleeykan samaa irraa dhufanii akkasitti waliin lolaniin waan qiyaasa malee isa rifachiisu tanaan rabbi garaa isaa gube ule'een ummata keessatti isaan mata'a kasilaa namni kophee kaayuuf dubartiin ummata keessatti dhaante isa kagannaan hagas ga'u dhiiga matarraa jiksite salphina kan goe walitti dabalametti salphina kan hundaa baadhatee yeroonni manatti hin gale rabbiin dhukkubaan dhaye dhukkuba akkamiin dhaye beektu dhukkuba tokko jira adasaa jedhama afaan arabatti dhukkubni kun nafa mara nama madaaya madaan nafaan nama yaa'a dhukkubni kun zamana sanitti hooda arabni maal jedha nama rabbiin jibbu san dhukkuba saniin dhawa jedha nama dhukkuba san qabu namuu dhufeen gaafatu yoo du'ellee namuun owwaalu ta'ziyaa sallee namuun taa'u salphinna akkama fakkeenyaaf akka dhukkuba eedis jedhamu kana fakkeenyaaf ammame silaa gama biyya magaalaa keessatti babbaratame garuu biyya baadiyaa keessatti zamana duraa amma eedisiin kun dhufe nama eedisiin du'e namuu walitti himu maqaa isaa dhukkuba kanaa kana badaa kanaan rabbiin guddaan dhaye dhukkuba kanaan rabbiin guddaan dhaye torbaan keessatti kufee lafarratti nama dhufee qarqaaru dhabe magaalaan guutuun dhuftee gaafatuu dadhabdee sodaatanii akkasitti irraa hafan akkasiin mana isaa keessatti baktee eeginni kufee du'e guyyaa 3 meeytiin isaa mana keessa taa'e mana guutuu hidhanii biraa godaanee gandisaa dhukkuba kana nu dabraaf biraa godaana meelaa rabbiin guddaan harkaa qabu ta'ziyaa isaa ummanni namni tokkolleen hin ta'e silaa bar ta'ziyaan nama akkasii sun silaa ta'ziyaa beekamtu ta'ziyaa gosa keessatti ta'ziyaa akka silaa akka mootummaatti silaa fakkeenyaaf amma laalamtu tana wurdoo namni tokkolleen ta'ziyaa hin ta'e maal dhukkubni dhukkuba salphinaa waan namni walitti himuu miti du'a isaa rabbiin akkas godhe jiruu isallee akkas godhe du'a isaa akkas godhe azaaba qopheessafa malee isa wajjin rabbiin guddaan subhaanahu wa ta'aala ayata qur'aanaa ta'e arrabasa rabbiin haga guyyaa qiyaamatti qara'amtu tabbat yadaa abii lahabi wa tab maa aghnaa canhu maaluhu wamaa kasab sayaslaa naaran dhaata lahab وامرأته حمالة الحطب في جيدها حبل من مسد ربي قدان dhukkuba kanaan dhaye du'ee guyyaa 3 meeytiin isaa mana taa'e ijoolleen isaa waan taatu wallaalanii wal mari'atanii jirana maal goona maqaan nu bade abbaa fiin owwaalle nuun jedhanii owwaalus hin dandeenyu dhukkuba nu dabra maal taane jedhanii waan godhan naannoo sanitti boolla guddoo qotanii muka dheeraan dhiibanii boolla sanitti darbanii biyya tirana abii lahab rabbiin guddaan akkasitti salphise sun qureesh mana hundatti ta'ziyaan galte mana hunda rabbiin rifannoota itti galche manni hunduu yaadda rifati eenu ta'ziyaa ta'a gara muslimaa haa deebinu yeroo lolli argame diinattu jira achi yahuda jira warra munaafiqa jira mushrika jirayyuu munaafiqni kun lola badriitiin booda munaafiqni argame lola badrii kana dura munaafiqni hin jiru mushrika jira malee maaliif munaafiqni hin jiru yeroo namni humna hin qabne munaafiqni hin argamu guutumatti munaafiqni hin jiru yeroo namni humna qabu munaafiqni argama yoo ati humna qabaatti namni asirraa dhokfatu argama yoo humna qabaatti maal sirraa dhokfatan amma fakkeenyaaf yeroo namni amantiin jiraatte kabajaan jiraatte sodaan rabbii jiraatte namni waan haraamaa dhokfatu dhoksee lafa jalaan hojjetu yoos argama yoo ammoo wannummaan haraamaa tunuu nagaa taate ofirraa uma dhugaa taate kararratti hojjetamte maal godhaa namni munaafiqa argama yoos kararratti hojjechuu danda'a waan haraama tokkollee waan dhoksuuf hin qabu munaafiqummaan jabeenya wajjiin deetti gaafati jabaatte munaafiqummaan argama
haga tilaafaa munaafiqummaan hin jirtu nasrii badriitiin booda munaafiqni argame namni zaahira kana amanne jedhee jalatti ammoo kufrii dhokfate badriin booda badriin dura munaafiqni hin jiru kaafiraa fi muslimum ummanni mushriktoota ka arabaa ka achi jiru ka warra Awsiif warra Khazraj ka yeroo baay'ees rakkoo kaasee rakkoo san bifa hedduu rasuulli rabbii dhaamsee jenne sun achuma jiran yahudaan isa jirti warri kun lamaan maal labsan beeytaalollee argame ifumaa kaafatanii beeki meediyaan isaanii tun barqa jala hojjette gaafasumaa meediyaan ima jirti beekaa televizhiinaaf reediyoon ta'e malee bifa biraatiin jirti gaafas ima jirti kaafatanii oduu fi maal jedhan beeytaalollee argame muhammad du'e sallallahu alaihi wasallam muhammad akka hamatti ajjeeffame abubakar du'e sahaabawwa tokko hafe achitti beeytaa hundeen buute dubbii tana garamii baatee namuun beeku eenyutumee namuun beeku magaalaa keettana deemaa jira ummanni rifate qiyaas malee yaadde warri muslima isaanii dubbiin guyyaa tokko ooltee yaani nama ajjeesee rifatanii waan taha wallaalan dubartii ijoolleen martuu rifatte namu dhirsi kii du'eef dubartiin hunduu rifat ijoolleen martuu abbaan kii du'eef rifatu sanii ol ammoo namni hunduu rasuula rabbii du'eef namuu rifatu ka rifannoota kanarra jira rasuula rabbii alayhi salaatu wassalaam nama lama ergan tokko Abdullah ibn Rawaaha tokkolleen Zayd ibn Haarisa jara lamaan kan erganii beena ummata keenna warra madiinaa gammachiisaa jedhaniin akka rabbiin guddaan nasrii nuu godhee nuu tumsi itti hima jari lamaan yeroo dhufte ummanni iyyee walitti yaa'e walii yaa'ee namni magaalaan guutuun ta'anii caqafatan yoos nasrii rabbii kana himan gammadee namuu bakka takkaa sujuude rabbiif gammadanii wal dhungatanii namuu gammadee waan tahu wallaalee lafti fuudhuu dadhabdee warri mushrikaa kun yahudaa wajjiin rifatanii wal mari'atu goran namtichi dhugumaan wanni hagana gahu kana Qureesh akkanatti cabse maaltu itti aana sagantaa itti aanuuf maritti goran rasuulli rabbi alayhi salaatu wassalaam akkuma dubbanne egaa guyyaa sadiin booda achirraa socho'anii yeroo madyaqa safraa bakka jedhamu takka gayan achi dhaabatanii horii booji'ame kana ummataa qoodan nama hundaa wal qixa qoodan horii kana dura kaanii harka shani qoodanii tokko irraa baasan qabeenya mootummaa jechuu harka shanirraa tokko qabeenya mootummaati bankii federaalaa seenaa mootummaa jechuu qabeenya mootummaati kuni harka shanirraa afur ammoo waraanaaf qoodama wal qixxetti qoodama waraanaaf akkasuma rasuulli rabbi alayhi salaatu wassalaam achirraa ammallee socho'anii yeroo soba deeman dhaabatanii achumatti yeroo socho'an rasuulli rabbi alayhi salaatu wassalaam ajaja hedduu baasan amrii baasanii nama tokko Nadr ibn al-Haaritha ka jedhamu kanan beeytanii oduu isaa armaan dura guddoo dubbanne namni kun booji'amee jira Nadr ibn al-Haarithaan beeytanii jamaa keenya egaa qabarra waan guddoo dalagee egaa amantii tana dura dhaabatuuf waa diinagdee hagam geettu baasi ka jenne bar oduu biyya hagam dhaqee walitti guuree odeessi akka bahe Nadr ibn al-Haaritha kan ajjeesaadha rasuulli rabbi alayhi salaatu wassalaam ajjeesaa jennaan Ali ibn Abi Xaalibtu mataarraa darbe achirraa ammallee socho'anii deemsa guyyaa tokko deemanii ammallee namticha mujrimaa tokkottu warra booji'ame keessa jira Uqbaa bin Abi Mu'ayt kana gaa beekaa barra ka irra bada'aa isa rasuula rabbii guyyaa tokko bara hudhee ajjeesuuf ka lubbuun irraa bahuu geette Abubakar dhaqqabe isa ka guyyaa rasuula rabbii sahaabaan isaanii salaatu warri kaafiraa dhufanii meeytii dildhuu acheesanii guuranii irratti guure ka waan kana baatee fide isa guyyaa rasuula rabbii firraa kaasuu dadhabe san isa ka waan kana hojjete ka badii gurguddoo rasuulota hojjechaa ture isa hatta ka guyyaa irraa booda gaaf duula bahan Abii Jahlitti dhaqee akka Umayyaan lola keessa bahu godhi jedheeni abooti dubartii jedheen sun isa
عقبة بن أبي معيط شيطان تيجي كان أجيسا للرسول ربي عليه الصلاة والسلام أكست أبني في الأد يوس رسول ربي تمال جدا يا محمد إجولتي هو إنه قد سنان إجولتي يا مال قبيس تنان إبدا قبيس عذاب ربي قبيس فيه عاصم بن ثابت الأنصاري إنما إنه كنت متعرى ضربه سنين بود رسول ربي عليه الصلاة والسلام مدينة كلاياني يروسان مدينة كلا ومني به أردت إيغان روحاء جدام توت نموت شت دابته رسول ربي إيغان عليه الصلاة والسلام أشتي قمتشي سني والسلاماني ما نقديتش أنصارك والرؤوس سيد بن حضير كارمان دورا إساسات إهدود بني نمن كلنا نقني أشت رسول ربي تلفه بقى ربي نقدا نصري في تنسي قمتشي سي يا رسول ربي جدين والله أصول لولا تهو بيكي أكن سبرانا فنيده لولا نسيني وما ورد الدلا كان هي كتوف ديم تنسي سنيف سرها في يا رسول ربي كسيتنا بيك النار لقان تيدين أكسي لقى إخواني رسول ربي عليه الصلاة والسلام ما قالت قالني قال لنا أمو وربوجي أميكانا نما هدو صحابة رقودني أكنمو nama haga tokkotti gaafatama fudhatee nyaachisee jiraachisee akkasitti harka tiksu godha rasuul rabbi alayhi salaatu wassalaam eegasi sahaabaa walitti yaamanii mari'atan murtiin takkan jiru yeroo san nama booji'ame kana maal haa goonuun murtiin silan dhufe saniin booda dhufuu jiraata yeroo san murtiin hin jiru nama booji'ame kana maal haa goonuun hin jirtu kanaafuu sahaabaa walii yaame namoota booji'ame kana maal haa goonuu jedhe Abubakar Siddiq والكأني دبتها ما جري يا رسول ربي نملك نقبلوا كينا فركينا أكن أجيفني جدي هوري راها فرن وموتمان تينا مدينة جين قبض هورين قمنو هوري تهجمنا هوريين هاي بتاني جدي تكنو هوري سنة تهجمنا لما تأمو إسان اللي ربي قدان أجيل شيء غير أمنتينا فرطوني ملا أجي حقانا جديتها إيه عمر طول كاي عمر ما جد يا رسول ربي والله جد أيانك هي كنامتي هندكينا فركينا نما هنديو فرساها أجيسو أنا أبلو نهاية مكان أجيسو حمزان أبلوها أجيسو أبلوها أجيسو علي بلساع قيلها أجيسو حمزان بلساع عباسها أجيسو كانوا ما نتوفيقا هندكينا نما فركيناها أجيفني akka rabbiin guddaan nu beeku akkanu gosummaa fi sabummaa fi eenyummaan qalbii teenya keessan jir rabbumaaf nu haa hojjannu rabbiin guddaan nu haa beeku jedhee yaada fi kennate nama baay'ee dubbate rasuulli rabbi alayhi salaatu wassalaam yaada Abubakar Siddiq san fudhatan akkasitti egaa akka isaan fidyaa if godhanii if bitan hayyaman نمو أكا واقبون ولير ملاك قدا ومرة هاكو شاني أكا وانا ولير هوري قبون هاي من قويا سنة كسما الدانقلاني قويا مرة أوجده غنم فده عمر غنم فده رسول ربي تلفي يوان رفي أبو بكر صديق والانتاء أجد يوان التسين جري لچو تاني بوين رفت جدام جري لمانو تاني بوين رفت وانجل انجل جرنا مالف بوتن وان بوتنيف نتي ما أنس إس وجين بويا وان بوتنيف نتي ما جد يوسمالنا جدا دبي كلين والمرء النتان سنرة ربين قدان نؤالته yaada kan keemaan fudhatinaa jedhee rabbiin guddaan nu aalate sarrifannee boonna jedhanii rabbiin maal jedhe maa kaana linabiyyin an yakuuna lahu asraa حتى يثخن في الأرض تريدون عرض الدنيا والله يريد الآخرة والله عزيز حكيم لولا كتاب من الله سبق لمسكم فيما أخذتم عذاب عظيم ربين مال فريد رافض التنجئ أمو إرسي ما هي مف مرتي يكسو تفته أكسد يا إخواني رسول ربي عليه الصلاة والسلام أكنا منهم دو إثبتوا
namni horii hin qabne kan namni ammoo waa barreessuuf dubbisuu qajeelatti beeku ijoollee 10 ta warra Madiinaa barreessuu fi barsiisuu dubbisuu qajeela barsiisee saniin bilisooma waa'ee barumsaa kana jabeessuu raayitu bifa kanaan namni baay'een kan qajeela waa beeku ijoollee 10 namni hagam yoo barsiise nama gamtu magaalaa waa barata bifa kanaan namni fi kasin jira namni rasuulli rabbi alayhi salaatu wassalaam tolatti oolanii ifirraa gallakkisellee ni jira namoota hedduutti tola oolan rasuulli rabbi alayhi salaatu wassalaam namoota sanirraa muxalib ibnu hanxab nama jedhaniin tokko sayfii ibn abi rafaaca nama jedhamu tokko abulcuzza aljumalxii nama jedhamu tokko namoota rasuulli rabbii tolatti oole hedduu jira namoota booji'ame kanarraa wan nama ajabsiisaa tokko sodaa rasuula rabbii intala rasuula rabbii zaynab ruqiyyaan guyyaa san duute guyyaa rasuulli rabbii achee saniin assaramanii lolli dhume guyyaatti aanu duute ruqiyyaan niitiin Uthmaan Zaynab ammoo dhiirsisii Abulcaas jedhama warra duula kaafiraa kana wajjiin dhufee rasuula rabbii tiin loluuf dhufe kanarraa tokko kan ajaa'iba agartu Zaynab intalti rasuula rabbii Zaynab dhiirsisii Abulcaas jedhama Abulcaasin kun warra duula dhufe irraa tokko hin ajjeeffamne jiraa qabame warra booji'amee amma jirurraa tokko inni san qureeshitti dhaamsa dhaamanii egaa nama keessan hundaa koottaa bitadhaa jennaan isiin maal goote horii achi as ergite intalti dhiirsa fi bituuf abbarraa dhiirsa bituuf beeka as ergite horii san keessa horiin ammoo horii gayuu miti horii xiqqaa maal goote ammoo waan biraa aqlii goote waan goote callee takka jira ta dur haati isii hidhattu haati isii Khadiijaan niitiin rasuula rabbii callee isiin ifiin bareechiftu takka jira ta guyyaa isiin heerumtu Zaynab heerumtu isiin intala fiitii kenniti rasuulli akka gaaritti beeku jira callee tana rasuula rabbitti ergite waan horii isaan bituuf ergite irraa tokko callee tana dabalte horii kaan fidanii Abilcaas kenne warri Abilcaas fidee callee taan rasuula rabbitti kenne rasuula rabbi tanaan nabiitti jedheen tanaan gallakkisi callee garaan qiyaasa malee rifatan rasuula rabbi qiyaasa malee rifatan haadha mana isaa Khadiijaa gara rasuula rabbi qiyaasa malee jaalatanii beeytanii miti haga Aishaan isii Aishaan zamana isiin duutu sana Aishaan zamana san dhalatte warri waliin dhaqqabne jechuun fagoo addan turanii sanii wajjiin zamanuma boodaa kana hinaafa jette isii ta duute barte zamana waggaa hagam dura duute san hinaafa jette Aishaan maaliif faaruu rasuula rabbii faarsurraa خديجة بركنتي خديجة ركنا بوتي خديجة تأكناتي خديجة ربي هارارمو برين تلونتو صاحبتي خديجة أتي بر خديجة أنفرا وما خديجة ها سواء ولا الرسول ربي عليه الصلاة والسلام يت كانوا ما في نافتي يسي تدوتي خديجة سنجاج الله يسي انتلتي ساعة أتشي تسألون تو وان قدو قلبي رسول ربي عليه الصلاة والسلام جرجير يوس رفتني صحابة كرتني ولي يامني aboon talti suwwan callee tan natti ergite calleen guddoo garaana jirjirte dhiirsa si'ii homaa irraan fudhatanii callee silee naa deebisaa fi isallee gallakkisaa fi jedhe yoo hayyamtan jedhe ammoo dirqama amrii hin baafne beeka yoo naa hayyamtan jedhe sahaaban sii hayyamne yaa rasuula rabbi isnii hayyamne jedhanii yoos gurbaa yaamee maal jedheen namtichaan sharxii takka irratti bilaasha si gallakkisa sharxiin takkittiin akka intalati yasnaa gallakkifte naaf iddu jedhe intalti muslima inni kaafira waliin jiraatu hin danda'u amantii islaamatti haraam intalti muslima inni ammoo kaafira hayyee jedheen akkasitti gaa yeroo inni deeme adduma sii gaalarra kaayesnaa erge jedheen rasuuli rabbi alayhi salaatu wassalaam زيد بن حارثة في نما ور انتقوا أنصاره في زيد بن حارثة إرجع بك يأجج لمداك
achitti dhokadhaa haga Zaynab isinirra dhuftu eegaa jedheen yeroo isiin isinirra dhufte achirraa fuudhaa fidaa jedheen qissaa gaa ajabaa tokkotu achi keessa jira akkasitti deemanii boodarra fidan isin qissaa guddaa sun siraa nama tokkollee ammallee ka ajaba jira Suhayl ibn Amri jedhama Suhayl ibn Amri kan oduu ajabaa tokko ta biraa eeganaa insha Allah fuulduratti inni rasuul ajjeesuuf dhufuuf jiraata qisaan sulleen bakka fitti yoo rabbi jedha achitti dhufa Suhayl ibn Amri kun khaxiiba Qureesh jedhama namni Qureeshii dubbatu kadhee abbaan dheertuu Qureesh keessaa isa arrabaan namni Qureesh isa gayu hin jiru Suhayl ibn Amri kun qabame achi keessa warra qabame irraa tokko san rasuula rabbitti dhaqee Umar maal jedheen yaa rasuula rabbii Suhaylii kana silaa namni martuu horiin haa bitamu jennee miti Suhaylii kana ilkaan duraa kana hundaa irraa haa baafnu jedheen maaliif jetta boo jedheen Suhaylii kana ilkaan duraa kana hundaa yoo irraa baafne heger ummata dura dhaabatee khutbaa godhuun saalfata afaan isaa caccaboo hagasiif nagaa irraa arganna akkas haa goonu jedheen inna rasuula rabbii alayhi salaatu wasalaam awwasa rabbiin guddaan naan hayyamne annama heger akkana haa ta'u jedhee akkanatti ilkaan irraa cabsuun hin taatu jedhanii raadida rasuula rabbii alayhi salaatu wasalaam akkasii egaa ikwaanii bifa kanaan rabbiin guddaan ummata kaafiraa cabse ummata muslimaa nasrii hagas geettu san rabbiin guddaan kenneef lola san keessatti waan ajabaa hedduutu argame ikwaanii waan ajabaa ka argamerraa yeroo lola saniif deeman gurbaan tokko umriin isaa waggaa 16 Umayr ibn Abil Aas jedhama obboleessa Sa'd ibn Umayr ibn Abi Waqqaas jedhama Umayr ibn Abi Waqqaas kun obboleessa Sa'd ibn Abi Waqqaas obboleessa Sa'diiti Sa'diin silaa beekama warra kun yan jannataan gammachiifamerraa tokko Umayrin kun ikwaanii yeroo duulli duraa bahu badritti yaa'an san hin beeytaniimi yeroo san obboleessi isaa arge isa ka dhokatu waraana jalatti dhokatu obboleessi isaa waraana beekamaa gaahi Sa'd Umayr ammoo nama xiqqaa ijoollee umriin isaa waggaa 16 maaliif dhokatta jedheen itti dhaqee waan dhokadhuuf rasuuli rabbii heger na arganii lolan deemtu ati xiqqaa naan jedhaa sodaadhee anis ammoo lola kana dhaqee karaa rabbii keessatti shahaadaa argatu wareegamuu barbaadaa haja ijoollee umriin isaa 16 yaada isaa na laalaa gara muslimaa bakka kanaa dhaqee kubbaa taphadhaa miti bakka kanaa dhaqee geema ohii taphadhaa miti wanni inni dhokatuuf akka duula kanarraan hambifamneef fidhiin tun fidhii hagam geettu rifatee obboleessaa biraa deeme isa ka waraana jala dhokatu rasuuli rabbii argan alayhi salaatu wasalaam yaamee ati xiqqaa lolan geenne bahi jedheen lola keessaa hafi yoos booye akka bada dhaabatee booye gurbaan maa bootte yaa rasuuli rabbii an karaa rabbii keessatti shahaadaa argatuu barbaada karaa rabbii keessa wareegamu jannata rabbii barbaada isin ammoo yaa rasuula rabbii jannata rabbii sanarra hambisuu jirtanii saniif rifadhee booye jedhe subhaanallah garbisaadha ikhwaanii mee ijoollee teennaaf ijoollee tan wal bira qabaa laala kenna 15 kun nama akkam yaadumaa qabaate yeroo tokko tokko sammumaa qabaafiin jetta dhugaa rabbi san rasuuli rabbi alayhi salaatu wassalaam rifatanii yaada gurbaa kanarraa rifatanii hayyamaniif akkasitti gaa rabbiin guddaan waan inni fedhe san hiree fi lola san keessatti rabbiin guddaan shahaadaa kenneef gurbaa sanii wanni biraata nama ajabsiisa ta argame warra tokko jira namtichi tokko jira Sa'd ibn Khaythamaa jedhama Sa'diin kun abbaan isaa nama maanguddoo Khaythamaan kun
lachuu ganda gaggaari Khaysamaan kun ilma dhiiraa Sacdii kana qaba ijoollee dubraa hedduu qaba ammoo xixiqqoo achii gadi lamaan isaanii wal bira duula deemuu hin danda'an tokko ijoollee dubraa tana bira tafuu qaba ijoollee dubraa tana biratti tokkoon isaanii hafuu qaba wanni ajabaata argame yeroo duula jedhanii rasuulli rabbii labse gurbaan uf qopheesse dargaggeessa kuni maanguddichi uf qopheesse gurbaan abbaan maal jedhaa abbo isin nama guddaa naddeema isin taa'aa jedhen lakki ati ijoollee ana ka jannata rabbii amma barbaadu duutin akka looyte ana deemaa sihii miti ati taa'i jedheen wal dhabanam wal dhabnaan maal taharre tokkoon isaanii hafuu qaba martuu ammoo barbaada abbo bakkara taate maaltun araarsaneen akkam taana akka taanu ka biraan qabnu hixaa haa buufannu nama rabbiin guddaan file santu argata sun haa deemuuti hixaa haa buufannu hixaa wanni itti buufatan ikhwaanii haalolarraa hafutti hixaan buufannee beeka haalola deebutti hixaa buufatanii mee waan rabbi saadhona ummata saniif nu nam akkamii eddaan wal bira qabe ilaalme wanni hixaatti buufataa jiran haalolarraa hafuu miti haalola deemu wallahi ikhwaanii waan guddoo nama ajabsiisaati hixaa buufatan hixaa buufannaan hixaan gurba'aa bahee gurbaan utaalee lafa allahu akbar jedhee utaalee lafa akka nama milkaayetti akka nama zamana keenya kanatti lootaree wayii argatte dhiniinitti utaalee lafa jaarsi ammoo rifatee boo'e subhaanallah rifatee boo'e gurbaa isaatiin maal jedheen ilma kiyya jedhe anas si dhale nas si guddise haqa hedduu sirraa qaba haqa san hundaan si kadhadhee guyyaa kana ifirra na dabarsii bakka tana naa kenni jedheen haqa abbummaa an sirraa qabuun si kadhadhe du'aayii sii godha jannata rabbii nan dhoowwini bakka tan tee tana irraa naa bu'i haqa kan kee kanarraa naa bu'i ifirra na dabarsi arraa jedheen san gurbaan isaa maal jedhen abbaa kiyya jedhen dhugaateessani sin abbaa kiyya na guddiftanii khayrii nat hojjettanii waana barsiiftanii wallaahi jedheen takka'a guyyaa tokko mataa isinitti hin dhaabne takka'a guyyaa tokko jibbanniteessan qalbii keessan hin seenne sanii wajjii waan adunyaa tana gubbaa jiraa hundaa yoo ati naa kennaan jettan isinii dabarsadhen abbaa kiyya garuu jannata malee jedhe waan mara isinii dabarsa jannata malee jedhe jannata isinii dabarsuu na dura jedhe tun jannata ta'ardhaa tuni abbaa kiyya isinii dabarsuu na dura akkasii na dhiisaa jedhe akkasii walirra booyanii nagaa itti addaan deeman subhaanallah ما إخواني ومنكم متأكم والله لا ما إخواني لولا سينه سعد بن خيثمان لولا سن كيس تربي قدام شهادة هريفي يانا تربي تدبر يرو دفني لولي أمة لولا الرجال أبان إسا خيثمان دابته قربان كيا جنة بالله من الرافور عندك أنا أنجر إسان دبر مو أمة وجين دي بيجر دبر يعني هذا أرجته دبر يا رب نقرطه المكية خير التجود سه جنة ربي كيست يا رب ولنك أبي ربي في كرتي مبون تكون براتك كندبن يا رب جنة في كيست جنة كيست يا رب ولنك أبي ده وقاتكم بودا
lola badrii lola uxud jaarsi qof qopheesse lola san keessa inni illee shahaadaa argate waggaa tokkoon booda if qopheesse gurbaa kiyya sa'ati jannata keessa wal garuu qabna chinna eega jedhe qopheesse lola dhaqe lola san keessa rabbiin shahaadaa hireef akkasii ilma isatti geesse rabbiin guddaan waan nama ajabsiisarraa tokko waan biraata nama ajabsiisaa wallahi lola san keessa ikhwaani waan hedduu jira waan namni dubbatee fixuu danda'u miti qissaan ajabaa tokko kana ajabsiisu dubartii takka jira namtittiin takka haadha haarisaa jedhamti gurbaa isii tokko jira jabaan haarisaa ibnu suraaqaa jedhama gurbaa kana qiyaasa malee jaalatti gurbaa kana lola badrii kanaaf qopheessite itti dhaamatte jannata rabbii nuu dhaqi gaaf jannata dhaqxe rabbiin kanallee naa kadhadhu itteeni gurbaa isii kana geegessite waan akkasitti lola deeme haarisaan lola san keessatti shahaadaa argate shahaadaa argannaan yeroo rasuuli rabbii alayhi salaatu wassalaam duularraa deebi'an rasuula rabbitti dhaqe rasuula rabbii gaafattee maal jetteen yaa ergamaa rabbii haarisaa ilma kiyya akkan jaaladhuun beektanii waa lama isin gaafadha jetteen haarisaan du'e shahaadaa argate jannata keessa jira moo amma azaaba keessa jira haganum naa himaa jetteen wallahi yoonni jannata keessa jiraate wannen barbaadu kan guddiseef kan ergeefsanii gammadee callisa jetteen yoonni azaaba keessa jiraate zamana dheeraa akka ummanni ajabuutti irra booya jetteen yoos rasuuli rabbii alayhi salaatu wassalaam maal jedhaniin haadha haarisaa jannanni waa tokkoo miti jannannuu hedduu sadarkaa hedduu walii ol jira gurbaan kan kee jannatul firdowsii jannata hundaa ol jiru achi keessa qubsiifamee amma jira jedheen yoos gammaddee alhamdulillah yaa rabbi anallee nagayaan itti nageessi jette rabbii ifii kadhattee osoon booyin gammachuu ummana fitti deebite waanii ummanni ummata akkasiiti nama 14 amma muslima irraa du'e kana tokko tokkoon qissaa isaa yoo dubbanne hunduu nama akkasiiti nama du'e qofaa miti nama 314 ka lola dhaqe kana hundi isaanii nama akkasiiti wallahi ikhwaanii amantii muslima illeen isima rabbiin ummata sanii qarqaaree bifa saniin ummata san akkasitti tolchellee rabbima numattu warra san ta'uu dhabe yoo nummaan qalbii teena tolchine sadarkuma saniin rabbiin guddaan nu gaya sadarkaa saniin rabbiin guddaan nu gaya ikhwaanii waraanni tokko kanama nassaru dura rabbii guddaa tumsi rabbi irraayi nasriin rabbi irraayi namni humna fiitiif beekumsa fiitiin hin nasramu rabbi irraayi tumsu kanamaa tumsu rabbii guddaa garuu waraanni tokko ka bifa warra badrii kana if keessa qabate rabbiin guddaan tumsaaf waraanni tokko ka sifaata warra badrii kana if keessaa qabu rabbiin guddaan zamana fedhee haa ta'uun tumsaaf sifni isaan qaban hedduu dura warra rabbii guddatti amane rasuula rabbitti amane waraanni tokko yoo rabbittiin amanin rasuula rabbittiin amanin rabbiin guddaan tumsuuf warra jannatatti amane namni tokko ka jannatatti amane rabbitti amane rasuula rabbitti amane jannatatti amane jannata saniif hojjatu rabbiin guddaan ni tumsaaf waraana sanirraa tokko waan ajabaata nama ajabsiisaa namtichi tokko jira gabrichaa nama laafaa nama humna hin qabne nama magaalaa keessatti irra laafaati namtichi kun rasuula rabbitti dhufe alayhi salaatu wassalaam maal jedheen
يا رسول الله يا ركب ربي إني رجل أسود جدين أنما قياس مالي قراج تكفول هماتو جدين منتن الريح نفن لنا أجايدين قبيح الوجه فولك ينمني لالون دندو جدين لا مال لي كرشي توك دنيا باهورين كابو جدين سبحان الله سبحان الله أنما صدر كاسي لا أمني لالوت نما هندا قد يجو أكا إلالش إلما نمت نما قراج فول هماتك يا سمالي هفور أجاو جدين كنمنا كلاون دندين نمني إلى نلالون دندو هفور نتي كلاون دندن أجاواي هوريتو كون كابو أني نكنا كون جدين فإن أنا قاتلت يوكنا وجي لولا سيني ربي في لولي حتى أقتل فأين أنا إيه صدق أيدينا كانوا ما وجين جنة ربي سينا مو جنة ربي سينو مرقن قبو عذاب سينو قبا أجل إقافة سبحان الله رسول ربي عليه الصلاة والسلام ما جرني في جنة سينة جدين جنة سينة إيه جنة سينة أنو ما لافا كان جنة ربي سينة إيه جدين سيفي في فرقة ورا لولا سينة هقلولو دولي رسول ربي يرولو لي دولي ميتا أمة مسلمة ولتي قبل رفني ميتا إساني ميتا نمخنا قبار آبتا صحابة ولي يامني أمة تهم أفجد أن قبار آبتني مال جدنين يا نمتي چانا يدين يا أبالو جدين قد بيض الله وجهك رب فولك كبريتي سينا مرة كإرى بريد ربي سيقول إيدين الله أكبر فولك يقول رأيك فولها مردان جنة ربي إن مرة كإرى فول بريد سيقول إيدين وطيب ريحك هفورا كيتلي هفور إرقا وربي قدان سيقول إيه وأكثر مالك هوري اللي هوريك ياسن قمنا جنتك يسا ربي ولسيك أبي جنة فيسك أبسي سيدين أمني أمة أكسيسا أمة أكسيسا إخواني ورانا سنكيستي وني رسول ربي عليه الصلاة والسلام هجة كزمان كان اللي ونمني هجتي نمني التميل كايو دردر الرتي إركة الرسول ربي إرغوتو يروك أبصون أكناتون يرو مهندا إرغوتو دردران ديمتي jirjiiramna adunyaa gubbaa jiru hunduu irra guddaa dardararraan dhufa kana jechuun aqliif hayyummaa fi muuxannoo maanguddoo irraa duroomnaa miti garuu nashaaxa hifannoo maletti namni waa hojjetu dardara yoo isin laaltame fakkeenyaaf waraana badri dhaqesan hunda isaanii yoo umrii isaanii ilaalle guyyaa san jiddugaleessi umrii kana umrii isaanii hunda olii deefnee isaanirra yoo qoonne jiddugaleessi umrii kanaa waggaa 32 dardara jechuu hundi isaanii irri guddaan dardara jechuu namni achii olii umriin isaanii hin jira namni sanii gadis hin jira walit deebisi jiddugaleessi umrii waggaa 32 warri hoggaanowwan gugurdoo waraanan deemmatan hunduu dardara dura taa'a waraana muhaajirtoota Ali ibn Abi Xaalib umriin isaa hagam guyyaasan waggaa 25 Ali ibn Abi Xaalib guyyaasan umriin isaa waggaa 25 dardara moore nama waggaa 25 dura taa'a waraana muhaajirtoota waraana ansaarallee Sa'd ibn Mu'aadh waggaa 32 umriin isaa guutumatti dura taa'a waraana hundaahoo Mus'ab ibn Umayr umriin isaa waggaa 37 warroota guyyaa san achi du'e hoo nama 14 yoo umrii isaanii ilaalle 30 gati jiddu galeessi umrii isaanii 30 gati kanaafuu ikhwaanii
dardararraa yeroo hundaa qiyaasa malee fayyadatu nama barbaachisa. Dardarri hifannoo hin beeku, dadhabee hin beeku, hin dandayuu hin beeku, hin dandayaa malee. Kanuma yoo sirreessan akka inni dogoggora hin finne, akka inni rakkoo hin finne, akka inni badii hin finne yoo godhan baay'ee irraa fayyadachuu dandayan dardararraa. Rasuulli Rabbi alayhi salaatu wasalaam akkas godhan jechuu amsamtu sii gala. Amma waa 10 tayoo waraanni tokko addunyaa gubbatti walitti qabate rabbiin waraana sanii tumsu lola kana keessaa gabbaafannee akka muuxannoo ilma namaatii tahuuf isinii dhiheessa ikhwaanii. Kurnyan kun ka tokkoffaa waraanni rabbitti amanu, rabbitti rasuula rabbitti alayhi salaatu wasalaam amanu, kitaaba rabbitti amanu, sunnaa rasuula rabbitti amanu, waraanni iimaana qabaatu. Lammata waraanni guyyaa qiyaamatti amanu, jannataaf yaa'u, du'a barbaadu, jiruu barbaaduu miti. Waraana guyyaa qiyaamaa jiraa beeku, namuu silaan du'aan kaafamaa beeku, jannata jira, jannanni akkana bareedaa beeku, manni jannata keessaa akkana jira, dubartiin jannata keessaa akkana jirti, jiruun jannata keessaa akkana jirti. Waraana kana beeku, kanaaf hawu, du'a jaalatu waraana kana ta'u. Waraana jiruu barbaaduu miti, waraana bilisummaa jalaa akkan duune jedhuu miti, waraana du'aaf deemu. Du'aaf deemteef hin duutuu beekamu. Yoo du'aaf deemte jirutti sii kennama ni bara. Tuuhab laka alhayaat jedhamu. Yoo du'aaf deemte jiru sii kennama, yoos jiraatta yoo akka gaaritti kabaja'an. Tun kalammataati. Sifti sadaffa'a tokkummaan jidduu jiraatu. Waraana obbolummaan, tokkummaan, wanni takka tagargar foohaan jir. Kanat achirraa dhufe, kanan naannoo kanaa dhufe, kanat bifa kana qaba, kanat bifa kana qaba, kanat warra horii qabu, kun warra horii hin qabne, kun warra nama beekaa, kun nama wallaala'a. Wanni tokko ka addaan foohaan jir. Waraana tokkummaan isaa 100% gayu nasrii rabbi biraa argatuuf. Sun bifa sadaffa'aati. Ta'afraffa'a muslimni akkas turan egaa. Hundi isaanii gosa hagamirraa walitti dhufan, bifa hagamirraa nama gurraacha hedduu keessa jira. Gurraacha kana takkaatti hin dhagayamne, allafa namni gurraachi hin jirre jira, an gariibaan gurbaan takkaatti hin dhagayamne. Afraffaa lola kanaaf qophaayu waan dandayanii, waan hin dandeenye rabbiin sirran kaa'u yeroo hundaa. Garuu waan dandeettuun qophaa'u. Akka rasuulli rabbii dooyaa lafa mararra gannaqe sochii kaafiraa biyya hundarraa, naannoo hundarraa inni takka takkaa rasuulitti quba qabaatan qophiirraa tokko tun. Meeshaa lolaa waan haga qabanii waraana fi kana qopheessanii leenjisanii kanarratti qophii guddoo qabaatu. Yooma tokkoon qophaayin lolli hin ta'u. Qophaa'uu mana barbaachisa. Shanaffaa shuura marii. Mariin jiraatu. Diktaatorummaan nama cabsiti. Waraanaaf hoggaanowwan isaa marii guutuu fedhii fi obbolummaan dhugaan ikhlaasni keessa jiru qabaatu. Waan hundarra wal mari'atanii, waan irratti walii galanii qalbii qulqulluu irra walii galan irratti tarkaanfatu rabbi irratti irkatanii. Jahaffaan murtii qabaatu. Namni shakkii qabu nasriin argatu. Yoo waan kana hundaa qopheessite mari'attee waan tokkorra murteeffatte murtiin sun 100% dalagu. Duubas deebi'ee eegal kun shakkee kun kaan deebi'ee akkana ta'uun dhabdu jechuun hin taatu. وشاورهم في الأمر فإذا عزمت فتوكل على الله يا ربي. والمرء الداج إيه مرتي فتني أمور ربي ردر كرنا شكي في رئيسة ربي سبحانه وتعالى. ندندي إنه هجر جونا مال تانا ريا كم تانا شكين نمج أبسيتي شكي ورانا جاب إنساتي. ميها جم تكل الرسول عليه الصلاة والسلام صدر كالو لسني هندرتي صحابة ولي عمني مريئة. تنتاتي أكم جونا وراني رسولا بفوتن وجنة كان أما هم دبني دبن جهان وران رسولا قوت الفراق بقى وراني رسولا عليه الصلاة والسلام ربي في رسول ربي تأمني وراني قريش موان تأمني قبل وراني رسولا وياك يامت تأمني جنة هفديم وراني قريش وان ديمو فين بيك واللو فين بيك
waraanni rasuula tokko waraanni Quraysh immoo balbalaa martuu gosa nu sirra jabduudhee wal hamata nun lola beekaa isin lolan beektan jedha warra naannoo sanii jaba warra naannoo kanaa laafaa'edha bifa kanaa wal hamata waraanni rasuula mari'iin deema waraanni Quraysh immoo dirqiin deema Abii Jahl namni hunduu loluu seenuu qaba dirqii eega takka murteeffate ammoo waraanni muslimaa ejjannoo takka shakkii takkaan malee fudhata waraanni kaafiraa eega takka murtii fudhate illee hagam shakkii qaba wal mari'atanii maal ta'an amma lola kana dhaabnu irraa deebinu haga guyyaa irraa booda irraa deebinu jedhan bifti torbaffaa dardara irratti irkatu qiyaasa malee osoo maanguddoo kabajan osoo maanguddoon jirtu osoo maanguddoon yaada kennatan hujiin keessatti dardara irratti irkatu bifti saddeessoo nama marayyuu bakka isaan maltu kaayu namuu bakka maltuuntu jira namni tokko dubbin malaa siyaasan malaa tokko immoo lolan malaa tokko malan malaa tokko namuu waan toluuf qaba nama kana bakka hundattuu nama tokko dhiibuu miti namuu bakka toluun qaba bakka inni toluun san nama san kaayu rakkoon jirtu osoo namni dandeettii waan sanii qiyaasa malee qabu jiru ka dandeettii sanii hin qabne fidhanii dura yoo kaayan namni garagaru hin qabu akki rasuulli godhan alayhi salaatu wasalaam akkas ta saglaffaa dura taa'aa waraanaatii fi waraanni isaa wal qixxaayu tokko nama dhihana gaarii nyaatee tokkoon asii beela'u jiru wayaa gaarii uffatee kun asii daaraan deemu hidhannoo gaarii babbareedduu akkam qaalii uffatee kun ammoo wanni tokkollee hin qabne kun waan gaarii yaabbatee kun miilan deemu akkasii miti rasuulli rabbi alayhi salaatu wasalaam yeroo duraa bahan gaala 70 qaban gaala 70 kana ummata irra qoodanii nama 3-4 akka waliin yaabbatan jedhan isaaf nama lama kabira Aliyyi fi Marsad wajjii yaabbatan rasuula rabbitti qajeelanii akkuma waraana kaanii jechuudha rasuulli rabbi yeroo ofii dhihana dhaabanii yeroo ofii waardiyaa eeganii yeroo ofii hojjetanii akkuma waraanatti gaanni tokko dura ta'an tokko waraana wajjin akkas ta'u yoo san ta'uu baatte nasriin takkaleen jirtu eegasii gaa rasuula rabbi ilaala alayhi salaatu wasalaam yaada namaa hunda fudhatanii yeroo saxaabtichi dhufee bakka tun bakka gaarii miti irraa socho'anii yeroo saxaabtichi isaan garaa keessa dhawan kun na dhoofte namiite qisaasa baafadhan koottaa baafadhani yaani waraanaaf dura taa'a waraanaa kun wal qixxaawu Quraysh ammoo akkasii miti Abii Jahli nama hagamtu eegaa dhihan akkam nyaataa waan hagamiin deemaniini ummanni kun isitti nabbeelayyaa siftirraa boodaa ta kurnyaffaa tarraa boodaa ta waraanni tokko addunyaa gubbatti rabbiin isaa tumsuuf argatuun barbaachisu hamilee bareeddu rabbiin nuu tumsa rabbittu nu wajjin jira hamilee godhatu silaama cabnaa silaama rakkananii shakkii miti hamilee bareeddu ifturaa qabaatu rasuulli rabbi alayhi salaatu wasalaam maal jedhan yeroo sanirratti walii galan socho'aa jedhan hundi keessanuu quumuu jedhan rabbiin waraana kana lamaan keessaa tokko milkooftannaan jedhe socho'aa jedhan kanaan egaa ikhwaanii nasrii rabbii guddaa namni tokko argata rabbiin guddaan warra karaa rasuula rabbii qabatee sunnaa rasuula rabbitti bulee nasrii rasuula rabbii san argatu rabbiin guddaan nu haa godhu galatooma hundi keessanuu rabbiin guddaan khayrii waliin nuu qabe sharrii nurraa qabe nu milkeesse fayyaa nuu kenne imaana nuu kenne nu nassare amantii tana wajjin rabbiin guddaan nu nassare rabbiin guddaan ol nu haa fuudhu rabbi gadi nun buusin ol nu haa fuudhu addunyaa gubbaletti rabbiin imaanaaf amalaaf amantii tana ol nu fuudhe aakhiraletti rabbiin jannatul firdawsi ol nu haa fuudhu hunda keenya rabbiin guddaan nu haa araaramu wassalaamu alaykum warahmatullaahi wabarakaatuh